بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس سيرة من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota hordoftoota darsii keenya siira rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam, tun darsii teenya kutaa sagalaffaati. Darsiilee teenya asiin duratti dabarte keessatti Araba tana hunda isiitii fi akkasuma isaan keessa maaltu ture kan jennu hedduu waa hedduu laalaa turre. Wakaasiyatan gama amantiitiin ummanni Arabaa kun osoo rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hin ergamin irraa achi duratti walumarraa kaasee ummanni Arabaa tun amantii adda addaa keessa turuu isii, amantii dhagaa fi mukaa fi wama argan gabbaruudha. Hogguu dhagaa tokko argan, kasan irra bareedu hogguu argan, kan duraan gabbaran san gatanii ka biraa gabbaruu, amantii baay'ee irra dadhabaa tahe keessa kan turan jechuu halqaa dabale keessatti hedduu waa'ee amantii ummata Arabaa kana ergamiinsa rasuulaatiin duratti sallallahu alaihi wasallam waa hedduu laalle. Mee aadaalee adda addaa keessatti, fuudhaa fi heeruma keessatti hoo, shari'aa Islaamaa kanaan duratti ummata Arabaa kana keessatti akkam ture? هذه صورة من المجتمع العربي الجاهلي. ولا اللي عرب خيست سندرت fuudhaa fi heeruma keessatti aadaan isaanii akkamitti turte osoo Islaamaan kun dhufee daandii bareedaa irra isaan hin kaahin? Ummanni Arabaa akkam turte aadaa wal fuudhaa fi heerumaa keessatti? Isaan hoo jireenya isaanii keessatti akkam ture kan jedhu halqaa teenya guyyaa har'aa tanaa wajji ilaalla. Maaliidhaaf kun nurratti barbaachise jama? Amantiin Islaamaa kana Rabbi ni'maa bareedduu nu faaye. Achi duratti ilmi namaa jireenyi isaa akka beeyladaa ture. Ati hundirraa fakkeenya fudhachuu dandeessa. Seenaa ummata malleen jaahilummaa keessa ture keessatti akka kabajaanii fi ulfinninii fi karamni sharafni hin jirre hedduu irraa hubatama. Mee ummata Arabaa keessatti fuudhaa fi heerumni aadaa isaaniiti akkam ture? Fuudhaa fi heerumni isaan keessatti, inna nikaaha fil jaahiliyyati kaana alaa arba'ati anhaa. Heerumaa fi fuuti kun ummata Arabaa keessatti dur yeroo nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hin ergaminiin duratti akkaataa afur ture. فنكاح منها نكاح الناس اليوم، يخطب الرجل إلى الرجل وابنته فيصدقها ثم ينكحها. Nikaan kun ummata Arabaa keessatti akkaataa afur ture. Nikaan tokko nikaa keenya kan har'aa kanaan wal fakkaata. Qaruu sun naadir argama, qaliila, waa xiqqoo argama, hedduun argamu. Isaan keessa numa jira. Nikeenni nam tokko yoo fuudhu barbaade warra mucayyooti dhaqanii dubbatanii, ergasii ammoo mahrii kennanii fi akkasitti wal fuudhuun qaliila argama. Tunis ni jira keessa. Walaakinnahu irra baay'inatti nikaan isaanii kan biroodha. Nikaan isaan baay'inaan itti fayyadaniif isaan keessa argamu kan lammataa, كان الرجل يقول لامرأته إذا طهرت من طمثها أو أرسل إلى فلان، ويعتزل زوجها ولا يمسها أبدا حتى يتبين حملها. Akkanumatti ol ka'ee ni fuudha. Yoo fuudhan jedhe, subhaan Allah wal'iyaadu billah, ufiin ittiin fayyadamu. Na birooti itti fayyadamee hogguu isiin ulfa taate qofa haadha manaati jedha. Akkam turte ummata aadaa fokkataa ummata Arabaa keessatti, subhaan Allah. فإذا تبين حملها أصاب. Hogguu isiin ulfi isii bichaa ifa bahe abbaa manaa silaa ka fuudhetti kalaa. Hanga saniif nama biraatti fayyadama. سبحان الله. وإنما يفعل ذلك رغبة في إنجاب الولد. Wanti akkas isaan akka aadaa isaaniitti akka beekamee wanti akkas dalaganii fi la'alla abbicha fuudhe kanarraa ilmi hin argamuu badaati. Yeroo san keessatti ilmi baay'inaan hin argamu, ilma hedduu jaalatanii, tanaaf yoo ilmi badaa hin argamuu isarraa yoo itti dabalame akkasitti yaadan isaan aadaa fokkattu. فكان هذا النكاح يسمى Nikaaha al-istibdaac, nikaaha al-istibdaac jedhamuudhaan beekama isaan keessatti. Nikaan kun nam tokko intala hogguu fuudhetti ofii ittiin fayyadama, birootu itti fayyadama. Hogguu isiin ulfa taate qofa haadha manaa ta'e jedhee itti fayyadama. Wal'iyaadu billaah. Nikeenni sadaffaa, wanikaahuun aakhar, nikeenni biroodhaa kan sadaffaadhaa, يجتمع الرهط دون العشرة فيدخلون على المرأة كلهم يصيبها، فإذا حملت وضعت ليالي، بعد أن تضع حملها أرسلت إليهم، فلم يستطع رجل منهم أن يمتنع حتى يجتمع عندها. Nam tokko nikeenni sadaffaadhaa takkaahu fuuti sadaffaadhaa ka isaan biratti beekamu, namni tokko ol ka'eetuma yoo fuudha, nam tokko isaan keessaa fuudha yoo hede, nama baay'ee ol ka'aniitumaan gosa malee jechuun namuma argatu ol ka'eetumaan abbichi fuudhuu barbaadu sun nama baay'ee yaafateetumaan deemeetiin intala fuudhuu barbaadu san bira dhaqan. Nama hedduu ta'anii jechuu, rahaxii ta'anii, nama hedduu ta'anii, baay'ee ta'anii dhaqanii. Namni dhaqan kun hunduuhuu isii san fuudhaniituma itti fayyada. Namni kun martu waliin rafan jechuu. Walciyaadu billaah. Hogguu kana keessatti hogguun isiin ulfooftetti kan irraa ulfoofte hin beekamu. Yaa subhaan Allah. Hogguu kanatti isiin manuma warraa teetti baadha sani hin galaniin, walii hin beekamu. Hogguu ulfa tahuu beeytetti warroota gaafsan dhufe hundaahuu ni yaaman. Warroota gaafsan dhufe itti fayyadame hundaahuu ni yaaman. Hogguu kana keessatti tusammaa man ahabbat, isiin nama kanneen keessaa kama jaalatte kinoo kana jettee dubbatti, ilmi kan keeti jettee dubbatti akkanumatti jechuu. Fayyalhaqu bihi waladuha. Hogguu kana nama isiin barbaaddee keessaa, namoota silaa qaabsa itti fayyadame keessaa nama jaalatte ilma keeti jettiin. Gaafsan haadha manaa isaa taati, ilmi illee ka isaa jedhamee yaamamaa jechuudha. Aadaa akkaan fokkattuu turte, waan dhageetti namatti hin tolle ture. Subhaanallah. Rabbii amantii islaamaa kennuudhaan ummata akkatti jahlii akkanaa dukkan akkanaa keessa jiru rabbi keessaa baase. ونكاح الرابع، نكاح أفرفادا، يجتمع الناس الكثير فيدخلون على المرأة لا تمتنئ من جاءها. Akkasuma fakkaatama nikaa lammata sadaffaa kanaati nikeenni afuraffaalleen namni hedduu wal gahanii dhaqaniitiin ganda intala fuudhuu barbaadan dhaqan. فمن أرادهن دخل عليهن، فإذا حملتهن وضعت حملها جمعوا لها ودأوا لهم القافة. Fakkeenyuma kana nama hedduun dhaqanii ta fuudhuu barbaadan tan kanatti nama hedduun itti fayyadamanii, hogguu isiin deessee jettetti, ilmi dhalatee jedhetti, hixaa buusan nama kanaa kana namoota gaafsan itti fayyadame. Abbaan hixaan baheef intalli sunillee ta isaati, jaartii isaa taate, akkasuma ilmilleen kan isaa ta'a. Subhaanallah. Aadaa fokkattuu, aadaa hedduu fokkattuu turte. Haala kanaan wal fuudhaa turte manni arabaa jaahiliyaa keessatti. وكانت عندهم اجتماع بين الرجل والمرأة. Isaan biratti walitti qabamiinsi dhiiraa fi dubartiidha isaan biratti hedduu waan fokkataa kan turedha. Dubartiin isaan biratti kabaja hin qabdu, sharafa hin qabdu. Yoo fedhanni gurguran, yoo fedhan waan feen go'an. Akkasuma وكان من المعروف في أهل الجاهلية كانوا يعددون بين الزوجات من غير معروف ينتهى إليه. Aadaa jaahiliyyaa keessatti dubartii fuudha keessatti illeen daangaa hin qabdu fuuti isaanii. Abbaan barbaade 100 fuudhuu danda'a, 50 fuudhuu danda'a, daangaa hin qabdu fuuti isaanii. Hoo barbaadan fuudhan. يجتمعون بين الأختين، obboleettii lamaan abbaan tokkochi fuudha. Obboleettii lamaan, sadilleen, afurilleen hoo barbaade, obboleeyyan obboleeyyanuma takkatti jechuu. وكانوا يتزوجون بزوجة آبائهم. Akkasuma haadha manaa abbaa isaanii, hogguu abbaan isaanii kan fuudhee jiru taatee isiisan ka xalaaqee jiru taate, yoo abbaan xalaaqe ilmaanuma isaa tanatu deepheetiin haya guddoo isaanii tana fuudha. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Amri akkaan khaxiira, amri akkaan fokkataa ture. Takkaa hogguu abbaan isaanii du'e haadha isaanii tan lammataa tan isaan deesse osoo hin ta'in haadha lammataa ree isaan baay'ee fuudhanii dubartoota abbaa tana ni fuudhan jechuu ilmaan. Shari'aa rabbiitti dhufee walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa illaa maa qad salaf jedheen rabbiin. Erga islaamummaan dhufe waan abbaan keessan fuudhe abadan hin fuudhinaa je'ee rabbi irraa daangesse shari'aa islaamaa dhufuudhaan. Shari'aan islaamaa waa hedduu irraa dhoowwe, haawwata irraa dhoowwe, obbolayyuu lamaan walitti qabanii fuudhuu irraa dhoowwe, adaadaa fuudhuu kanneen hundi isaan keessatti aadiidha mata arabaa keessatti ture. وكانت فاحشة الزنا سائدة في جميع الأوساط. Zinaan isaan keessatti beekamtu, dhoowwaan hin jiru, akkuma beeyladaati isaan keessatti. لا نستطيع أن نخص منها وسطا دون وسط. Jam'aan tokko jam'aa tokko jennee addatti hallanyeessuu hin dandeenyu. Guutumatti zinaan isaan keessa beekama, macruuf, dhoowwaa wayituutti hin jirtu isaan biratti, aadii ta'ee jira. Aadaa fokkattuu akkanaa keessa san wajjiin isaan keessatti rakkinnaa fi lola. Nam tokko biyya tokko dhaquudhaaf waraana hedduu fi akkasuma uf eeggannoo hedduu ofirraa qabaatu malee deemuu hin danda'u. Namni gabbahee dubartiin baatee galuu hin dandeettu, akkuma isaan butanii gabra godhatan. Rakkina guddaa keessa turte marra arabaa kun. Lola, biyya tokko nagahaan deemanii galuun hin jiru, lolaa fi ajjeechaa malee. Biyya keessatti nagaan jiraachuun hin jiru, biyyoonni ollaa wal loluu fi balaan haala wal fixuu malee. Wanti isaan keessa beekamu guddaan biyya hunda keessatti, biyya isaan biyya arabaa kana keessatti lolli baay'atu. Lollinii fi akhlaaqni fokkataan, khamriin isaan biratti inumaahuu ibaada. Farshoo dhuguun, khamrii dhuguun isaan biratti inumaahuu ibaada. Namni isiin dhuyne nama hin fakkaatu isaan biratti. Aqliin isaanii isaan dawwaqte, akhlaaqni isaanii hedduu fokkataa ture akkatti. Namni kamuu kan khamrii hin dhuyne hin argama jedhamee hin yaadamu isaan keessatti. Haala akkanaa keessa turan. Akhlaaqni isaanii eessaan bareedamaa? Dalagaan isaanii hundi dalagaarra karaarraa baatee turte. Garuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam erguudhaan dukkana akkanaa, fokkinna akkanaa, mashaqqaa fi cinqaa akkanaa keessaa Rabbiin ummata isatti amane guutuu Rabbiin baase. Ati hundi aadaa dur abbootii fi akaakayyoota kan kee keessa ture yaadadhu. Jahlii dukkan akkam keessa turan kan arabaa maleellee islaamummaan dhufuudhaan waa meeqatti nu baase, ifa meeqa nu garsiise, qarummaa meeqa nuuf kenne. Alhamdulillah, rabbii halluu bareedduu tana nu faaye. Kuni tola rabbii keenyaatti. Ree seenaan fokkataan ummata arabaa keessaa fi akkasuma ummata Muhammad keessa osoo nabiyyiin keenya hin argaminiin duratti ture waa himamee waan dhumaatii miti. Wakaasiyatan gabaabinnaan akkana fakkaata. Bi'idhnillaa darsii teenya dhuftuudhaan kallattiidhaan gama dhaloota rasuula keenyaatiitti kan seennu taha. Har'aaf darsiin teenya tana fakkaatti.